Kamni. Hamma dhufee wada kana. Kana isa beekti nama kana isa beekti intalti. Nama kana beektaa? Hin beeku. Yomi jabdo kijibaa balaa ishii yoo deemu gudaa. Dubbis rabbi. Moo maqaan dhagee kana nyaata bishaan guutee. Maal kenni? Ganaa balaa fuusuu deema. Otuu raasuu sammuu bayaate. Akka kana caaltu bareechuu ni fuudhe jetta. Caaltu sadii dura akkatti bareedu dura. Anis akkasumatti yaade abbaa ibsaa. Yaa'oo gama yuunivarsiitii kana Oromoos karaa Gondar kanaa bituu waan jiran jaanne. Dhugaa seenii dhisi. Sababuma kana laaqaa oolta abdoo keenya mee maali faayidaan ta'e barnootatti hin jirtu? Aboora dhaga'i wayi bakar keenya kana yaa bar an namni bar kitaaba irraa qaruu dhiisee jira namni tilfoona kanarraa qaruu eegale isaa yoo wayi bar kitaaba adda addaa asirraa jira namni imma zabana gartee silaa kitaaba irraa qaran san ka abbaa kiyyaatiif abbaa keetii namni muka qoranii rakkatamanii qaruu turan lo'a jedhan san amma namni tilfoona qara. Akkuma deemee sheeqa barsiisa iyyee deemee barbaadu dhiisee jira. Yaa abdoo keenya isaati tana nurraa dhiisiiti. Abdoo keenya sa'aniis jaalalaan jiraati. Jaalala akkam boo? Yaa fi rakkoo xiyya tana naan hubattuu isaati yeroo hundaa'uma kanarra teessa. Hayyaa dhiisee kono kono kono. Mee maal yaa walitti mee bakka keenya yaa maal yaa. Rakkadheetiin jira. Hin boo'in hin boo'in. Halkan irra. Halkan irra fuu. Namni akkanaasi haree kan akka bashoo duutatti harka guutuun almoosii. Maali? Yaabdoo keenya isa wayii riibaa. Maalitu gayaa? Marakkiteetu maal akkasitti jaalalu mucoo saniif qabu namaan tiimadhu dhabeef irraa baasu jiraati. Yaa'oo tamsa isiin tun tamii dura qoyi. Mucoo caaltuu bareedduu takka nagarre ta ganda keenyaa tana yaabdoo keenya. Ajaa'iba ta ganda keenyaa. Ahaa ta wajji barnu sani ta mana barnoota irraa deemtu giseen tokko. Mana kan deemtu osoo. Asuma galtii bar ganda keenyaa kana yaabdoo keenya. Muciyyoo obboleettii ibsaa san ta abbaa ibsaa haa. Abbaa si muxawwaa san. Sani. Isiisan isan Sammuu sanittiin siima ati san barbaadde. Sanirraa na qabdi yaabdoo keenya. Duba yoo isheen sin fayyadu akkam gootame. Na feeti. Biggizeen bira dhaqumaan sodaadhatti himachuu malee na feeti isin. Ayyaa anaa dhaqetti akkam hin jaamne an gaata akka waan akkanaa dhugatti himee beeku akkam waan jaamne akkam akkan jiru natti himee. Moo waraqaa akka ta'utti naan ta'u moo afaanii dhaqee jaamne. Abdoo keenyatti dhaqiitu mucaan halkan halkan hirriiba rafuu jaalala kee lubbu jira. Kurruutaa nyaata qabashootti odoo rafuu yaada kee keessa. Yaada kee keessa akkana akkana qurrisaa yaada kee keessa jaalala sii qabu bikka si kaa'u dhabee halkan guutuu suma yaadaa bulanaa jiin. Silaa akkanatti halkan qabeef keessa si kaa'ee rafuu fedhaa naa jiin ka. Nama akkamiif keessa keessa boo nama kana gaamu moolli meessi diranii keessa hin taaneeti. Akkamiin akkamiin keessa hin isiin duba. Silaan silaa liqimsuun fedhaa if keessa kaa'u dhiisee liqimsuun fedha silaa jaalala isii tana jirtu yaa. Akkamaan jaan. Itti naa hin dhaqiiti. Itti dhaqeen akkamaan jaanan. Akkanuma naa jiin akkumaan siin jee kanatti ni irraanfattaa dhaqii tanuma naa hin. Yaa'oo gaara hasuuneet na jirtu kun. Beektaa laal ani kun waan gartee niin bira kitaaba kana keessa as keessa immoo kitaaba adda addaa guutuudhaati. Naan mee takka takkatti gaa akka hin dhaqeetti siimu takkuma takkatti. Akkumaan amma siin jeeqa mucaan halkan gizee rafu. Mucaan halkan gizee rafu. Kurjaa. Kurjaa. Hirriiban qabu. Hirriiban qabu. If keessa si kaayee rafuu fedhaa. Ah if keessa si kaayee rafuu fedhaa an jaalla. Akkana naa jiin kaatti dhaqeeti. Hayyii ani jaalla ammaan deemu boodaan deemu. Deema ammaan tana na jirti an taa'uun dhaqqaba akka ati teessuun fedhu deema amma na jirti bara. Hayyii an qaanaan dhufu gizeen jaalatetti siimee isin sirraa qeebalte naa nyaata nu godhaati. An qaanaan dhufu kullee kanas nu godhi boozoolee kanas nu godhi akkasitti ilaali. Hayyee gaan har'aan tana eega itti hanga jetteefu deemeetiin amma galgala yeroo tana mana jirti haxannoo jirti. Itti siima akka keetti distii isin balleessin ji. Sirri nyaata nu godhi nyaata mi'eessi tolchi. Nin gosa. Sooguddaa sirra kuchiisin. Nyaataa taana. Nyaataa taana. Naatu godha. Hayyee hayyee hayyee. Hayyee hayyee waan qabu. Itti siima itti siima ammaan siima. Hayyee nyaata sirri nu godhi garuu. Ammaan godha. Hayyee. Suma faanaan godha. Hayyee. Ammaan deemetti manis. Bakar keenya bakar. Barbara irra kuchiisin isin nyaata. Irra kuchiisu. Irra kuchiisiniti. Lukkuma nu godhi. Seeraaniin godha. Ani turu ammaan deebi'a. Seeraaniin godha. Hayyee hayyee ammaan. Bareecheetiin godha. Miidhaaniin deemaa. Ammaan dhaqanii. Deemnee madaqqa bidaqii. Yaa Rabbi gaanaa milkeessi oduu gaariin akka dhufu abdiin qabaate. Anis keetii nyaata kana godha. Caaltu. Ni abbaa. Egaa haadha ibsaadha. Abbaa ibsaa. Nagee haati. Fayyuma qabdaa? Fayyaa galata rabbiiti. Alhamdulillah. Yaa'u warra qabbanaa jira. Qabbanti jira seera. Tabaranaa tana. Iyyee sanaa baasaa itti yaa'u. Diifa kun maal raajitee hojii deebiin qabbana keessa. Maquma diifa faatu si wallaalchise diif kaka jettee tuni. Diif kaka. Diifa faa. Samichoon duroo maarriif caaltuun baal. Yee abbaa maal jette? Caaltuu tiyya. Kombee intala sii koo siin taa'e koo. Barnoota sammaal isa geessisee mee kootu. Wayi si magal. Dhalaan baranaa waan barattu baasilaa isi. Lakkiin barattee abbaa ibsaa maal taateef? Waanuma qayyisirii fi waan akkana ifi diddibdan kana silaa biraa dhiiftan irra jiru. Haraami yeroo akkanaa fayyaa. Intalti tiyya hin dibattu bar dhalaa biraa faadha malee. Hin dibattu jette? Eenyu isin moo? Wanta akka hin dibattu. Maal jette isa? Atu fira dhoofdee nagartu yaa haadha ibsaadha. Nama guddittiif hin beektu baay'ee. Akkamitti? Mucoon gaarri hiriira duraan laaltee yaani mucoon sirra baratte. Caaltuun baal. Qabeenyi keetu baaba harka bitu jirru akkas jennaan dhoorke fa'a. Abbaa caaltu waan akkanaa kana hin dibatin haraami abbaa. Wayi gaafa keenyaa dhadhuma ofirra kaa'anii ooma dibatan malee. Ammallee dhadhaaf warra kaa'anii miti. Hin dhiifne dhadhaasi. Amma mee ati ilaal naafaan deddeeffatanii mucoo kana gorsi. Aromaan nama biratti deemaati. Abbaan akkana jaanarraa dhorka haromaan dibadhee. Sirraa hin dhorka kana. Faashinii jijjiirame sirraa hin dhorkaati. Maal jette faashinii jijjiirame ta'e? Faashina maaltu jijjiirame? Abbaa ibsaa na dhagee. Har'a miciyyoon tun hiriyaasii bira deemti. Boontee haa deemtu. Intala ta'e akka namni dhadhaa fira keessee deemtee ajaasii daddarri cinaan baanii dhufanii sirraan fuune feeta. Saati bara addunyaa gubaan qabdu. Addunyaan tokko gubaan qaba. Addunyaa tanumaa irra beekalu jiru kanaan. Ati ooyiruu qofa guba qabdaati. Addunyaa waan diddibatan kanaan sa. Ati nu akaafeeti. Isin ammoo nu diddibattan. Abbaa ibsaa na dhagee. Hogguu magaalaa dhayne. Waan qayyisirra teettu kana qofa hin binnu. Laalsii hunda akkana maanzaraa hunda sii binneeti. Manzaraatti? Teetuun kasina leelle laala akka daaba daaba hunda. Wariyyaa. Gartee? Galatoomii barate tanumaaf barate. Wariyyaa gaafa gaafa kiyyaaf keessan. Gaafa san bar jaalalti qulqulluun xaliilli akka bishaanii. Wallee naaf jedhee hojii turre ni beektaa. Irraanfatte gaammayi. Mee ati ni beektaa? Allah ni beeka waa seeta. Garaasiyaa magaalee. Magaalli maka Kadir Seebbaanu san. Tanuma akkasiitiin argadhee wariyyaa. Teerboo burcuqqoo. Tamundii soosaa. Abbaa fi ummaan irra haaree. Ummaan taayaaboo. Gaafa Yusuf Abdullahi tokko faan daansii sittiin taphadhe jee mancaadhaan itti fiiguu tokko ni beekta. Mancaa fi dheeraa san. Dheeraa san. Gaafaan qamisa adii uffadhe atis biyyee tuqaatti. Naannoo dhoodhee. Naannoo dhoodhee. Mataa kiyya dheeraa sana immoo dullumaan irraa fixe malee. Wallaahi ta gaafa sanii san na yaadachiise. Weelis na yaadachiise ni meelisi. Meelisi. Yaa waan akkanatti seenaa. Ana isaanii kana beektan. Yaa Rabbi gaati yaa Rabbi mana isii qofa mana jiraachisi. Calmeetiin seenaa calmeetiin itti seenaa itti hima an maal naan dhaban isaa itti himi naan jeemi isa ta'uudhaan abbaa isaaniis haadha isaatis ani isaa akkuma itti jiran jeen jaalan. Egaa gaafa shamisa adii uffadhee hiriyoota kiyya ati naannoon Akka mooltan. Boo saba warri keessan ulaa dhadhoo sin barsiifne keenyutu boota. Maatti abbaa ibsaa bar saamii kiyyi tokko na ergeetiin akkasitti bar caaltuu bira dhufee bar caaltuu. Akkasitti siin jabana deeroo caaltuu saamni kiyya akki jee. Saayiba kan ba'u dhala moo dhiira? Saamni kiyya tokko kan wajji mana galu tokko bar saamni kiyya dheeraan gartee kan bakka ijaaree san isa ni beektaa meeti? Hin beeku. Isaa tokko naan jee. Hin beeku. Nagaa egaa akka naan jeen siimani. Hin beeku. Wala barattan waan kun Hin qabu. beeku. Nis baruu. Waan naan jeen siimee deema gaan ammaan tana jarjaratti hin jira. Nagaa egaa ni beektaa miti? Ani ni kaajjattu kunneen. Maal haasoo kun gurbaan? Maalitti hin beeka bakara keenya dheeraa nama ajaa'iba seeni bakara meetu jira. Ayisuma bakar fakkaataa hoo. Maal jechuun jirtu sana? Warra bira taa'ee xiqqishoolleen gaafattu waan akkana haasa'u warra keenya yoo na dhagee booda akkam na godhe. Maal jette si caalu? Na dhageeffadhu. Maal jennee? Bar bakar keenya saniitu na erge akkasitti waa hunda itti naami naan jee waa hunda jee akkasitti natti hime takka takka hallaal. Sibiil maal na dhageeffadhu maal tana? Akkam naan jedhe beektaa? An caaltuu laal ulaa teenya duraan gisee borroota irraa deemtu ulaa teenya dura bobaatu. Bareedduu sanitti siin jaaladhaa. An jaalatee keessa hirriiba akkumattiin hurr jechaa bulaa naan jiiti itti himii naan jee. Horii jettee hoo? Maali? Sombaa qabeensaa gurbaa. Boobo hawaan haasoftu kana qaanfadhu. Hayi deema sirraa mana kiyyarraa. Talfuufa kuduraa. Kun musiibaan eessaa nu dhufe irra maali? Musiibuma akkamtu. Mana nu seente. An duraanii shakkee bargisee nulaa osoo hin dadhayin. Ammaasis naan jee laal. Na dhaga'i. Innaa jaalallisii keessa silaa if keessa kaayee silaa if keessa kaayee naan jee laal inni innaa jaalallisii keessa sii galtee. Boo. Akkas naan jee inni laal. Boo eenyuma. Boo eenyuma kan ka'e. Baradeero ulaa kun akkam naan jeeti beektaa? An ammaan tan nin deema. Kun akkasitti inni akkas naan jeeyyee. Anuma kun olaalaan inni akkam naan jee jaaladhu mucaa. Nagatti ammaan tan abba adeeroo bari isaa akka jeen argani. Akkeetuun gurbaan wanni horrisuuf somboo qabaansa. Lakkii. Iddeen talatiyyeef keessa eessu. Hinana dhugiif keessa kaayee jinna. Kun dhaamsa kiyyaa. Deem. Ayyee adeeroo ittiin hima. Deem. Caaltuu naa jaalattu isa. Saboo deem. Hayi maal haasa'u? Eessa deemta? Abbaa ulaadhaan nurraa cufa kaa. Deema hawwii lamshe ta'a akkanaa kana Akkanaa kana fara bira namatti ol nagee ulaa banaa dhiifatanii. Ulaa danda'uun bee. Hayi ati maal taate abbaa fi ummaan biratti immoo maal abbaa fi ummaan osoo dhaga'anitti waan akkanaa haasoo ta'a. Dubarri isaan naan jee kamiin taatu Waan akkanaa suu keetteetti nagayyaamtee adannaa hin taane immoo ulaan cufa jeetiin si jala gabbee bar si jala gabbee si wanni jechuun jiraate deemfii dimee suu ta'e neeti asitti haasoo naa gisee abbaa faa ulaa cufa gabbee. Isaan bitaa. Ee isa fiti kaa. Asi suutatti haasoo hin Ati akkamitti isaan bira teessee waan akkanaa. Dubbatan jeetumaan dubbachaa jiran. Ulaan cufa jeetiin hin harkaan qabee abbaan faan osoo nan dhageenye si hojii haasoo. Yaa isaan fidee kaa. Abbaan na yaamu jira. Fiti fiti hojii asitti dhaabbadhu neegi. Ayyee ayyee. Akka reefutti ol hin seenin. Maal jette abbaa? Hottu maaluma ulaa cufuun akkanatti Ulaan cufa jeetiin bar xiqqishoo abbaa dhibaayee. Hottu rakkoon qaba hottu. Isa gurbaan wajji balatti abbaa kee. Ee gurbaa. Bee sin taa'e abbaa kee biraati gurbaa kana bakka itti beektu himiif mee. Kamni. Hamma dhufee wata kana. Ana isa beekti nama kanaa isa beekti intalli Nama akka nama beektaa inni. Hin beeku an gurbaan akkanuma dhufeetuma. Fittuun barii kan akkanaa kana. Hin baru. Hin bariin hin bariin. Hin baru akka akkanaa kana. Assalaamu alaikum waan inni nama nama Dhufa dhufe. dheerateetuma dheerateetuma ba'a. Ee akka akkanaa kana hin beeku. Fitti hin bariin. Hin baru. Barnoota kee baradhu. An barnootuma kiyya abbaa. Bal'aa wanni dhiirtee akkanaa kun sirra laaltuu waan firratti haayitee akkanatti laasii basii dibatu. Deebiteetis kitaaba kee banattee aareetti. Haate gaati. Waliif darsa keessa. Silaamichoota irra si gorsuu qabaa bara. Haadha ibsaadha. Abba barsanii nuti har'a laal ummatti simeeti ganama ijoollee teenya takkaa jira. Ijoollee teenya san bira dhaqeeti warra hojii qaraan bira dhaqne har'a isaanii na yaame jee ittiin nu jira. Maal gootan gisee Natti himtee jirti dhiisa kanaaf boodisiin nuwa. jettee? Akkasittiin itti himee akkasitti ummaa har'a gaafadhee. Namni lamanatti taatan akkamittiin haasawaa osoo ilaalu. Akkasitti itti hime ummaan siif himti abbaa har'a laaleen Mee ta'e Har'a laalini har'a tana dhiisi. ayyee hojjaa naa dhaabe kee haadha ibsaa. Hojii gorsina hayyee. Moosii naa dhaabe intalatti. Mootii Intalli muutii. xiyyaarraa adeemtu. Adeemtu. Har'a kitaaba dalagaa keessaa baasi. Ayyee kee naa Naasii dhaabe. dhaaba. Ala. Ani hin jiru haati ibsaa. Ee wanta. Keessumni mi'aawa warri yaa'u soogidda Akka dhufu. akka kiyyaa eessa hiraawusa. Umma abbaa anniin deema gaa. Deemte. Hayyee kee. Hajumaaniin xiqqishoo qarshii takka lamaan seeqannee si gaggeessa. Deema. Hayyee. Maaluma as gubbatti diddibeessa. Bareedinni akkana malee hin irra mi'aawu. Bakar. Bakka nyaata godhan jira illaanuu. Caaltuyyee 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 caaltuyyaa. Simoolee giddee caaltuyyee caaltuyyee. Bakar. Bakar keenya. Nyaata. Aboo. Abdoo anya dhuftee? Dhufee bar. Akkam Itti himeetiin. Awoo fiti waan jettee hundiyyoo sutoo jaasuu hin hafete. Hayi. Awoo. Waayee. Awoo nyaata kana nyaata kana nyaata kana nyaata bishaan guute. Maal akkamii? Ganaa balaa fuusuu deemaa. Otuu naa sammuu bayaate akka kana caaltu godhachuu ni fudhu jetta. Caaltu sadii dura akkatti bareedu duraan akka biraa kana bareedu dara. Akkam nyaata kana gootu? Abdoo anya akkam naa goote? Irraa fixee isii fidii waan jette isii. Ati maal akkam nyaata nu gurguraa kun? Timaatim jira, shunkurtaa jirtu, Iddoo keenya ganaan bilcheessuuf akka harkaa hojii nyaatutti nu godhuu deemaa bara. Duuba jirtu, ni jiranii jirtu. Namni kana jiru baay'ee jaartii kan wajji buloo. Akkamitti caatuun baay'ee jaartuun taatuun jaalladha jaa. Koon baasi manta isii bira gargeetiin itti si biraan si keessa fitina jettu koon bira. Hiraata booda koon hawwattu hiraata godhuu beektaa namni shunkurtaa jirtu kun mitiyyoo sakkamu jirtu. Egaa Oo abbaa ibsaa. Yaa'oo dhiyoo tana ibsaa kiyyaa yaadee. Anis akkasumatti yaade abbaa ibsaa. Yaa'oo gama yuunivarsiitii kana Oromoos karaa Gondar kanaa fituun jiran jaanne. Dhugaa seenidis Oromoo waan ifii godhu jiran immoo kuma hin qabdu suutumaan harka suuta yaadu biraa dhorku jira. Karaa naannoo Amaaraa kanatti Oromoo fituu jiran jaanne yuunivarsiitii keessatti yaa'oo mucaa keessan rabbi nageetti haa godhu. Ee wallaahi amina amina rabbi nageetti haa ta'u yaa Dhiyoo tana mana amantaan hin argu jira yaa'oo. Kayyaruma rabbi haa jijjiiru manaa baasee abbaa ibsa. Atummaan gisee salaatu san du'aa itti godhe. An du'aayi halkanii guyyaan godhu jira isiin. Akkasii anis akkasumatti. Ilmoon sana bira deebitu du'aayi dhaabbata dandeettu maal dhaabu. Aboo rabbi mee ah Biyya tanaa rabbi nageen haa godhu. Rabbi haa godhu nageen haa godhu rabshaa tabii bira isaa dhabu haa godhu. Egaa. Akkasii du'aamu goona hundaafuu du'aamu goone. Wayii yaa caattu ah biyyoon tun barnoota ni jabeessiti. Akkana Abba mana sana dhaqeetiin qoodaan jiru. Qooddu deem deem. Deem deem. Haasawaa mee isinis haasawaa keessan Nuti ni haasofne. Hayyee. Deem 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 deem. Akkasii faayaa abbaa ibsaa. Nagee. Biyyoon tun barnoota jabeessiti. Gartee? Bikkuma ibsaa kiyya sana silaa bikkuma sana yuunivarsiitii yuunivarsiitii. Ibsaa kuma Gartee laamee manzaraan bareedaadha. Aboo taa'e. Dhugaa. Eeguma uumaan biteetuma faarsitee yaa boo yaa abbaa ibsaa. Akkuma si faarsitee jiru. Wayisa maalitti Duratti irraa qabee hanga ammaatti. Maalitti beeka qayyisee dibateettees manaa fi ciyoos lafarra noo. Kun faashineetti amma fiddee duratti hin beektu eega magaalaatti si galchee waan akkanaa kana fiddee yaa. Isaa abbaa ibsaa dhiis kaasa. Yoon dulloomee yoon irra laallatte illee hin beeku beeku dullatti dullatti dhiisee xiqqisho barri. Isiin jaaladhaa si jaalan halkanii guyyaa karran karran ilmaa jaalatanii Efka isaan sama bara jedhu. Jibaa balaa ishi gootee guddaa. Dubbi rabbi. Wama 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 bakariin baal. Mucaan bareedaa kun